السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرت أنك وجمت وضع في جارة توني هردف توني أرمو تايتي توري الحمد لله أن نقاكوت نقاينك يفن جار الله أنك وجارة بكير تمرس نقاو إذا دعوت تنك يا فيديو راخنا كيساتي وانين سنبرتي شو يو بل بل كيسا شعانا دفع دفع كان سنجل عفتو تهي حالا ركون بطاريا بل بل كيسا نيتهو بل بل كيسا نتهو بيكو دن دي سنين سنبرتي شو إذا دعوت تنك يغام ورمسات اندربون درات ورون يوتيوب چانالا كنيا فارو وساطا بغن اغا اندو سنجا برمسا دبلتار كتشولاف چانالا كنيا سبسكراب ورچون تغسنا دا yeroo sabskiraabii gootan barumsa sirratti barsinu guyyaan guyyaan nama dura akkasin bira ga'uuf mallattoo notifikeeshinii san kiliik itoodhaadha jibata ool ka jettu kaayyadhaadha akkasuma viidiyoon keenyoo sinitti tola laayik gootanii jajjabeessuun dhaqatanaadha egaa gamanumaan hanga barumsaan dabarsaa hanga xumura viidiyoo keetti of saana faana turaan hordofaa sanin jedha. hayyee daawwattootan kiyyaa bilbilli keessan chaarjariin isaadha dafee dafee kan dhumu yoo taate rakkoo bataariyaa bilbila keessanii tahuu rakkoo bilbila keessanii tahuu haalli biyya kuu dandeessan appilikeeshinii tokko isin barbaachisa appilikeeshinii kanaas pilaastoorii keessaa kan argattanii appilikeeshinichi buufachuudhaaf pilaastoorii keessa irrani galtanii bakka sarchii kan irratti jechuudha elektiroon jatanii barreessanii inni kunoo isa kana jechuudha egaa inni buufadhee waan hin qabuufuu daayireektii ooppera tireetan isinitti agarsiisa isin daawuloodii ni godhatan jechuudha yeroo daawuloodii godhatan oopinii kiliikni gootanii achi booda haala kanaan isinii fida haala kanaan gama bitatini buttu achi booda asirratti kunoo akkuma argaa jirtan humna bataariyaa keessanillee isiniif hima jechuudha humni bataariyaa kiyyaama 4000 jechuudha 4000 miliyaampeer jechuudha isinii galee egaa humni bataariyaadha garaagarummaa qaba jechuudha kan 5000 jira kan 3000 jira sun akka bilbilarraa jechuudha ammallee gama bitatti ni buttanii ammallee ni buttanii ammallee asirratti kaalibireet kajoo kana kiliik ni gootanii ammallee danii kiliik gootanii ammallee okkee kiliik itti gootu ammallee haala kanaan asitti isin fide jechuudha yeroo haala kanaan asitti isin fide amma asitti jechuudha kan adda baafachuu dandeessan jechuudha rakkoo bilbila keessanii tahuu rakkoo bataariyaa bilbila keessanii tahuu jechuudha yoo bataariyaan keessan rakkoo hin qabaanne jechuudha as jalatti jechuudha guudu kajoo sinii dhufa jechuudha guudu kajoo sinii baase jechuudha bataariyaan keessan yoo naga qabaate jechuudha sinii gala guudu beetaa jee sinii baase jechuudha yoo immoo bataariyaan keessan dhumaa tahe laawoo jee sinii baase jechuudha sinii gala yoo laawoo jee rakkoo bataariyaa keessaniiti malee bilbila keessanii miti bataariyaa bilbila keessanii jijjiirrachuutti sinirraa eeggama jechuudha sinii gala jiraame. yoo immoo haala sakka kiyyaa kanatti gudii isinii baase jechuudha bilbiluma keessantuun chaarjarii dafee dafee fita malee bataariyaan keessan rakkoo tokkollee hin qabu jechuudha nigalee egaa daawwattootan kiyyaa haala kanaan bilbili keessan chaarjariin isaadhaa dafee dafee kan isin jalaa dhumu yoo taate rakkoon rakkoo bilbilaa tahuu rakkoo bataariyaa tahuu haala kanaan adda baafachuu dandeessanii barnoonni keenya kanarraadha asirratti raawwataa barumsa dabalataa argachuudhaaf viidiyoo keenya laayik sheer gootaniin jajjabeessuun dhaqatanaadha barumsa birootu nagaa walitti deebinutti waan hordoftaniif galatoomaa.